Oromiyaa lafuma Oromummaan nafuma yaaduma qawweetumu dhumi jaanin dhumu barra waan qabu waliin qaba waan dhabu waliin dhaba kana yaantummaa qabu hin eeginaa hin cabu barra gaafa guulaa nu guulchisa gaafa duulaa nu duulchisa waan galgala abbaa eeggatu yoo beekkatan guyyaan beekkatu goonni diinaan girree bu'a gaafa xiiqii sabaaf du'a gaafa roorro ilmi dhiiraa gaafa xiiqii ilmi dhiiraa xiyyaara qabsoo keenya hayyootatu bararsee Chapse mul'is gadaa Mustafa harawee qabsoo sirbaa fi dhukaa sakawee eebbisaafus maayyoo hirmiin ba'ame bakka laaf jireenyaa iyyaan dhabame biddeen lafee daadhii baaburatti daaksifame ittoo foona caalu hundeessattiin godhame hin nyaannu jiraan du'aan oodee nuti hima baafanna gumaa koodee waleen ormaa sirna ofiif dale mali ma wajin kati bu'aaqee roof karre ce'umsaa wal garre faffacaatii amma waan jettuuree lamma shanee fi abaa'o OLF fi kafaa'o hin barreenaa bartuu Oromoodhaa martuu teephamaa mollite suphuuf yaaluu cite qeeduudhaa galmaa godhuuf qeeraa qalmaa shaggarii fi dirre dhabuu waan hin jirre ifannee kulkulchuu alagaan hin bulchuu biyya kan keenya Oromiyaadha biyya kan keenya Oromiyaadha gaafa duulaa nu duulchisa waan galgala abbaa eeggatu yoo beekkatan guyyaan beekkatu goonni diinaan girree bu'a gaafa xiiqii sabaaf du'a gaafa roorro ilmi dhiiraa gaafa xiiqii ilmi dhiiraa namni Oromoo taatee qawwee ormaa baattee si gaafata seenaan yoo saba kee waraante Mustafa Hussein ta'ii ofiin beeki waraana baattee uummataan eegi badhoofdoo soolee akeeka kaffaaloo miilatti dhabuu beeka abbaan gadaa beenuu bishaan mataa yaa'a dhaabota waliin laala sabaaf turreeka diddan Oromoo manni lama beeka manneenidhaaf mana kiraa deega kun dagala kun biyya ormaa keessa walitti qaba harca'ee wal keessa. Dawwattoota Walabummaa News Network kan daawwachaa jirtan kun qophii keenya marii haala yerootii fi seenaa gootota Oromooti. Har'a keessummaa dhiyoo tokko qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenyas obbo Daanyee Moosisaati.
Obbo Daanyee Moosisaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda olaanaa nama qabuudha. Miidiyaa kanaafis haaraa miti. Akkasumas immoo hoogganaa miidiyaa Walabummaa News Networkiti. Maarree harraa Obbo Daanyee waliin marii gabaabaa tokko gochuuf dhiyaannee jirra. Obbo Daanyee waamicha keenya kabajanii dhufuu keessanii fi hedduu galatoomaa jechaa baga nagaan dhuftan. Hayyee galatoomaa isinis qophii kana saganteessitanii marii haala Oromiyaa keessa jiran akkasumas immoo biittiin Itoophiyaa jedhamtu siyaasni biyya sanaa keessa jiru waliin hamma dandeettii keenya beekumsa keenya yaada keenya walii sheer gochuudhaaf naaf feeruu keessaniif galatoomaa. Tole hedduu galatoomaa akkuma isin jettan dhimmi qabxiin irratti mari'annu dhimma Oromiyaan fi uummanni Oromoo keessa jiruu fi walumaa gala Empa'erri Ethiopia yeroo ammaa keessa jirtu irratti mari'annaa. Mee marii keenya jalqabuudhaaf kallattiidhaan uummanni Oromoo haala maal keessa jira? Maaf carraan kun mudate? Obbo Daanyee. Tole uummanni Oromoo haala maalii keessa jira gaaffii jedhu kun akkuma waliigalaatti sabni Oromoo biyyas ta'ee biyya alaa keessa jiru. Yeroo ammaa kanatti keessumaa waggaa 3 darban kana keessa waan inni keessa jiru hundi keenya hin beekna. Haa ta'uutii garuu abbaan akkatti bulee ollaan akkam bulte beekaa akkatti bulee abbumatu beekaa kan jedhan tokko jira mammaaksi Oromooti. Dhukkubbiin duguuggaan sanyii ajjeechaan akka bosonatti namni ba'ee adamsee ajjeesee galuu akkasumas immoo qe'ee isaa keessatti irriba dhabee teessuma dhabee boqonnaa dhabee karaa irratti ajjeefamee harkifamaa akkasumas immoo addabaabaayii garaagaraa keessatti ilmoon Oromoo ajjeefamaa jira. Mirga dubbachuu, mirga walga'uu, mirga ijaaramuu, mirga bareesii akkasumas immoo yaada isaa bilisaan ibsachuu haala dhabee keessatti jira. Sana bira darbee immoo carraan Oromoo gara fuulduraatti maal ta'u mala kan jedhu gaaffii keessa galee jira jechaadha. Gaaffiin kunis yookiin jiraachuu yookiin dhabamuu kan jedhu sadarkaa sanarra gahee jira. Dhimma Oromoo irratti kan dubbatuuf abbaa hin qabdu, mootummaa hin qabdu, abbuma argitu dirree Oromiyaa keessa burraaqa, abbuma argitu qabeenya Oromiyaa saama, abbuma argitu Oromoo hidhaa, ajjeesaa, qeerraa godaansisaa. Oromoon egaa kana keessa jirti. Carraan kunis immoo maaliif mudateef kan jedhuu fi namni tokko qe'ee yoo dallaasaa haalaan ijaarrachuu baatee maatii isaa haalaan tifkachuu baatee saganteeffatee abboomee walii galteedhaan waliin mari'achuudhaan wal faana deemee wal utubee wal ijaaruu baatee kan immoo ittiin deemu abbaan manaa sun yookiin abbaan qe'ee sun yookiin itti gaafatamaan qe'ee sun jiraachuu baate maatiin sun bittinnaa'uu yookaan immoo baduu faca'uu danda'a jechaadha. Kanaaf Oromiyaanii carraan kun kan qunnamee fi Oromiyaan yeroo hundumaa abbaa dhabuu isheerraati. Abbaa saba kooti jedhee maatii kooti jedhee Oromiyaa gara fuulduraatti Oromoo gara fuulduraatti tarkaanfachiisu bilisummaa isaa eeguuf mirga isaa eeguuf akkasumas immoo qe'ee isaa irratti abbaa ta'ee qabeenya isaa irratti abbaa ta'ee biyya isaa irratti abbaa ta'ee hiree ofiin murteeffachuudhaaf kan wajjin socho'ee humna ta'ee fi akka kutaalee biraa kan dubbatuuf dhabuusaa carraa kanaan isa ga'eera. Kanannaan jedhu qabsaa'onni jiranii jechaa miti kan qabsaa'aniif hin jiru kan lubbuu isaanii dabarsanii kennaniif hin jiru. Haa ta'uuti garuu suni gahaa ta'uu dhabuurraa kan ka'e carraan kun Oromiyaa mudateera. Gara fuulduraattis immoo Oromoon bal'inaan waan kanarratti yaadee eenyummaa isaatiif yoo dhaabbachuu baate harka wal qabatee wal faana deemee mirga isaa tifkachuu baate carraa dhabamuu irratti deemaa jira natti fakkaata. Tole Obbo Daanyee Moosisaa hedduu galatoomaa akkuma isin jettani uummanni Oromoo biyya isaa keessatti akka bineensaatti adamfamee ajjeefamaa jiraachuun kun kan yeroo dheeraati. Akkasumas immoo sagalee dhabuunsaa qabsaa'otti harka ol qabatanii jabaatanii
tokkummaadhaan addunyaatti labsaa fi achumaanis qabsoo jabaa geggeessuu dhabuurraanii akkuma jettanii mee rakkoon kun uummata Oromoo irra jaarraa tokko ol lakkoofsiseera. Wal jijjiirraa sirna Habashootaa kana keessatti. Fakkeenyaaf eddii dargiin kufee asii uummati Tigraay waggaa 27f aara galfatee Empa'eratti akka barbaade bashannanee jiraachaa ture. Waggaa sanas uummanni Oromoo adamfamaa ture, ajjeefamaa ture akkuma harraa kana. Har'allee immoo uummanni Oromoo adamfamee ajjeefamaa jira. Kun yeroo argaa jirru irra caalaa ammas rakkoodhaan gadda Tigraay mudate ilaalchisee irra guddaa ammas kan sagaleen dhaga'amaa jiru kan uummata Tigraay. Mee gajjabeessaa natti himaa uummati Oromoo kun dhuguma namoota isaaf dubbatu addunyaa dhageessisuu dhabe moo ajjechaansaa du'uunsaa dhabamuunsaa kun maaf dhaga'amuu dhabe bodaanyi? Dhugaadha yeroo ammaa kanatti kan dhaga'aa jirru mootummaan addunyaa akkasumas immoo mootummaan gamtoomanii pireesiin addunyaa guddoon kunis waa'eedhuma Tigraay kana leellisu. Kunis immoo maaliif ta'ee naammoo akkasumas Tigraay hanga Tigraay illee yeroo gabaabduu kana keessatti baatii torban kana keessatti duguugaan Tigraay keessatti gaggeeffame yeroo gabaabduu keessatti Oromiyaa keessatti gaggeeffamu baatus yeroo dheeraadhaaf kan gaggeeffamaa ture kan Tigraay gadii miti. Haa ta'uutii garuu sagaleen uummata Oromoo badiin rakkoon akkasumas immoo dararaan uummata Oromoo maaliif dhaga'amuu dhabe addunyaa maarraa dubbatuu dhabe kan jedhu kuni gaaffii nama hundaati natti fakkaata. Haa ta'uutii garuu nuti Oromoon akkasumas qabsaa'onni hojii kootii ani qabsoo kanatti bobba'an beektonni Oromoo aktivistoonni Oromoo sagaleen isaan dhageessisaa jiran kun karaa barbaachisuun dhageessifamaa jira iddoo barbaachisutti dhaga'amaa jira haala barbaachisuun dhaga'amaa jira kun jedhu kuni gaaffii guddaa kaasaa jira jechaadha. Maaliif itoo bakka barbaachisu yeroo barbaachisuu fi eenyu wajjiniinis sagaleen kun immoo irratti dubbatamuu qaba kan jedhu kana yeroo isaa eeggatee iddoo itti barbaachisu sanatti bakkee barbaachisu sanatoo ga'ee sagaleen Oromoo akkasumatti ukkaamee afaa kan jedhu kunis ammallee gaaffii ta'a jechaadha. Hanqinni kun hin jira. Hanqina kana immoo kan qabu waloodha. Anas sis dabalatee akkasumas namoota biraa dabalatee gahee keenya ba'aa jirra. Sagalee uummata keenyaa ta'uudhaan inni immoo biyya keessa taa'ee biyya keessa qabsaa hundisaatu waliigaleessa qabsaa bira dhaabbatee sagalee isaa dhageessisaa jira, mormaa jira, didaa jira, mootummaa kan fuuldura dhaabbachaa jira kan jedhu deebiinsaa gahaa mitiidha. Hin jira garuu gahaa miti. Maaliif namni tokko bu'aa tokkonnaa buusuu fi dadhabbii isaa hin oolle garuu haala ittiin bu'aa buusu sana haala ittiin hojjetee firii tokko agarsiisu sana malee akkanumaan bakka hin taanetti lafa hin taanetti yoo sanas kanas hooqaa hoolee bu'aan isaa mul'atu dadhabbiin hin jira bu'aan isaa mul'atu jechaadha. Dhumuun keenya noolle jeefamuun keenya noolle qeerraa godaanuun keenya noolle garuu sagalee keenya bakka barbaachisaa ta'etti haala barbaachisaa ta'een dhageessisaa hin jiru. Kanaaf ta'uu mala inni tokkoffaan. Lammaffaan fi inni guddaan kan natti fakkaatu naannoo sanatti ilaale biyyoonni lixaa kuni intarestii mataa isaanii qabu. Ji'oopolitikaal intarestii naannoo sanaa qabu. Naannoo sana keessatti fakkeenyaa fi akka shororkeessitoota tiksuu irratti uummata yookaan immoo mootummaa biyya sanatti humna qabaatee naannoo sanatti bakka isaanii bu'ee isaanii dhaabbatee ittiin lolu yookaan waan kana dhabamsiisu ijaarrachuu barbaadu. Sanaaf immoo humni Oromoon agarsiisaa jiru sun sochiin Oromoon agarsiisaa sun bakka wayyaanee yookaan immoo bakka OPDO kana bu'uu danda'amoo hin danda'u kan jedhus gaaffii keessa jira. Ittaan sunis immoo akkasumas naannoo sanatti ilaale Oromoon saba guddaadha. Lafa guddaa qabatee jira. Biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu sun iyyuu jiraachuu isaatii fi tasgabbiin yookaan immoo naannoon Oromiyaa sun nageenyaan jiraachuun isaa murteessaadha. Itoo kun ta'ee jiru Oromoon yoo deeggarame Oromoon humna godhatee gaafiin Oromoon qabu keessaa inni tokko hiree ofii murteeffachuu kan jedhu kan seera biyyattii sanaaf taa'ellee jira. Kanatti yoo ce'an Itoophiyaan sun maal taati kan jedhus hormaa keessa galchuu danda'a natti fakkaata. Waan kun akka tasaa Oromoon hiree isaa murteeffate Oromoon akka Oromiyaatti yoo baate biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu sun dhabamuuf deemti ta'a.
Kanaafuu hanga danda'ametti callisuudhaan kanuma Tigraay sana duwwaa dubbachuun isa kana irra dibaa gochuudhaani tasgabbeessanii humnaanis maaliinis yoo ta'e akkuma danda'ametti tasgabbaa'ee biyyattiin sun akkuma taatetti gara fuulduraatti taasifachuutu. Kan jechuun Tigraay duwwaadhaan duuluu fi Tigraay deebitee mootummaa kana wal faana nagaa ta'anii biyyi sun akka gara fuulduraatti deemtu kan ta'u sana yaada akkasiis ta'achuu mala. Kuni dhibbatti akkas ta'a jechuu baate yaadni kunis nama keessaa dhabamuu hin jiru jechaadha. Waan kana ta'eef ituma arganuu ituma beekanuu callisuunis uma jira jechaadha. Karaa biraatii fi akka sadaffaatti kan fudhatamu dhuguma waggaa 27 TPLF'n karaa dippiloomaasii mootummaa addunyaa wajjiniin haala gaariidhaan wal simatanii wal beekanii wal qunnamtii gaarii uummatanii jiru. Oromoonni akka Oromootti nageenya jahaa jaalatu malee karaa siyaasaa hojii siyaasaa kanarratti dadhabbinneen agarsiisee keessaa inni tokko kanuma. Dippiloomaasii irratti hojjechuu karaa mootummaa addunyaa kana hundumaanuu kominikeeshinii inni qabu sun laafaa ta'uusaa agarsiisa jechaadha. Jarreen kun waggaa amma kanaa ijaarrataniiru waan kun akka dhufuu danda'u osoo waan beekaniif yoo kun ta'e maal goona kan jedhurraan kan ka'u karaa dinagdee isaa ta'u karaa dippiloomaasii isaa ta'u karaa siyaasaa ta'u addunyaa kana sirriitti qabatanii jiru. Kunis akka gargaara tokko isaanii godhee addunyaan isaanii irraa hiyya. Aktivistoonni isaanis immoo dippiloomaasii duraan ijaarame kanarra dhaabbachuudhaan sagalee jiru sana faaktii jiru sana gadi baasuun bakka barbaachisaa ta'etti dhageessisuun akka sagaleen isaanii ol ka'ee dhagahamu godhee jira jechaadha. Kana waan ta'eef yeroo tokko sirumaa maaliif amma waraanni Tigraay keessaa haa ba'u jedhu malee Itoophiyaa keessaa haa ba'u kan jedhu hin dubbatamu. Itoophiyaa keessa jiru fakkeenyaaf amma Oromiyaa keessa jiru miti. Ituma ta'eeyyuu ituma Tigraay duwwaa keessa illee jiraatanii Tigraay keessaa haa ba'u jechuun kunu anaaf gaafii tokko maaliif Tigraay jedhama? Tigraay Itoophiyaa keessattuu jirtu Tigraay keessaa haa ba'u jechuun kuni Itoophiyaa keessaa haa ba'u maa jechuu dadhaban kan jedhu kunis gaafii natti ta'a jechaadha. Kanaafi sagaleen Oromoo kan ukkaamamee yookaan immoo akka barbaachisaa ta'etti dhagahamuu dhabee jedhee yaadu keessaa isaan kana kun egaa akka tilmaama kiyyaatti saba biraas ta'uu danda'a jechaadha. Ammaaf kan jedhamu. Tole hedduu galatoomi obbo Daanyee dubbii guddaadha. Maaliifiti waraanni Eritiriyaa Tigraay keessa haa ba'u jedhu maaf Itoophiyaa keessaan jedhan jetteetta. Kan biraani uummati Tigraay sagaleen isaanii kan dhagahamuuf ganneen 27 darban kana dippiloomaasiidhaan hojii garaagaraan addunyaa keessa harka galfatanii jiru. Warri ilmaan Tigraay kuni kan jedhuudha kun dhugaadha. Mootummaan Itoophiyaas Abiy Ahmed Dr. Abiy Ahmed simateera waan kana. Mee utuma dhimma Tigraay kana keessaati hin ba'ini ministeerri dhimma alaa Finland fi ergamaan addaa mootummoota Awurooppaa gamtoomanii dhiyeenya kana turtiisaa Empa'erri Ethiopia keessa ture keessatti mootummoota waliin yagguu haasa'u uummata Tigraayin balleessuuf akka isaan saganteeffatanii jiran ganna 100 keessatti gurra kootiin hin dhaga'ee jedha. Kanaaf kun immoo sanyii daguuggaadha. Kanaaf tarkaanfiin irratti fudhatamuu qaba. Garuu tarkaanfii irratti fudhachuuf deebii UN yookaan United Nations eegaa jirra jedha. Dhuguma mootummaa kana irratti sirna sanyii daguuggaatiin himatanii seeratti dhiyeessuuf deemu yookaan mootummaa kana loluuf deemu akkamitti yaadda kana? Tole kun hin ta'a ta'uus dhiisuu danda'a. Ta'uu kan danda'u tokkoffaa fi sochii qabsoo bilisummaa Oromoos ta'ee sochii qabsaa'onni Tigraay godhan irratti hundaa'a. Akkasumas immoo aktivistoonni Tigraay godhan irratti hundaa'a. Akkasumas immoo dhaabbileen addunyaa keessumaayyuu kan dhala mirga namaatiif morman biyya sana keessatti socho'anii daataa yookaan immoo odeeffannoo gahaa qulqullaa isaan walitti qabantu murteessa jechaadha. Akkasumas qabsaa'onni Tigraay aktivistoonni Tigraay rakkoo jiru kana bal'inaan yoo mul'isanii waan sun qoratamee haqni bahee haqa sana ittoo hin jallisiin ilaalennaa tokko haqa qabdu soba biraatti magdee waan sana jalaa balleessuu danda'ama. Hakuma jiru sana faaktii jiru sana lafa keessa haaxannaatu isaa guddatus hakuma jiru sana ragaa qabatamaa wajjin gaafa laqa keessa isa humna qabaata.
yoo irra dibuu irra keessa dabarsanii ni kana caala bareechaa hojjette isuma qabduyyuu balleessuu danda'a. Sanarratti of eeggannoo godhanii waan ta'aa jiru faaktii jiru kan haala gaariidhaan ija addunyaatiif yoo dhiyeessani sun uumata'a. Maaliif yeroo fudhata malee akkuma biyyoota garaagaraa keessatti arginu addunyaan yeroo baay'ee dippiloomaasiidhaan deema. Dippiloomaasii kana maaloo adaraa jedhin kadhataa hin gorsaa jaarsummaatti ergaa dippiloomaasii karaa adda addaatti ergaa yookaan immoo qoqqobbii garaagaraatti godhaa tokko lamatuma jedhu yeroo fudhachuu mala. Haa ta'uutii dhumarratti garuu dhumni isaa akkuma argaa turre biyyoota garaagaraa akkuma fakkeenyaaf Yugoslaaviyaa soo fudhannee biyyoota Liibiyaa soo fudhannee biyyoota Afrikaa keessaallee biyyoota lamaan sadan tokko yoo fudhanne akkuma hollaa keenya Sudaan soo fudhannee wanti kun akkasumatti yeroo fudhachaa ture gaafatamaa kadhatamaa ture dhumarratti garuu tarkaanfii fudhatameera. Tarkaanfiin kun kan fudhatamu garuu tarkaanfii akkamiiti kan jedhu innis egaa haala yakki sun hojjetame irra dhaabbateeti. Humna ta'uu danda'a yookaan immoo yakkaan addunyaa irratti gaafatamuu danda'a. Qoqqobbii dinagdee kan viizaa duwwaa ta'uu hin taane dinagdee waliigalaa ta'uu danda'a. Waan adda addaatiin irratti fudhatamuu danda'a. Haasaa sanaa wal qabatee kana fiduu kan danda'u keessa haasaa itti gaafatamaan yookaan immoo dhimma hajaa alaa Fiinlaandii fi ergamaa UA ta'ee kan Itoophiyaa turee fi aangawoota biyyattii sana waliin haasaa ture keessatti duguggaa sanyii Tigraay irratti waggoota 100 akka waliin kaane gochuudha kan jedhu sana akkanatti fakkaatutti kallattiidhaan akkas goona jedhanii itti dubbachuu baatanis gochaan isaan godhan haasaan isaan haasa'an haalli isaan ittiin aktii godhanii nama bilchaataa tokko nama dippiloomaasii yookaan immoo waan kana irratti muuxannoo guddaa qabuuf hifaa jechaadha. Isa duwwaa fitoo hin taane nufuu hifaa jechaadha. Mootummaan ofiin jedhee of waamu sun yeroo baay'ee yoo akkas taatan yoo kana dhaga'uu baattan yoo kana godhuu baattan isin balleessina isin barbadeessina isin maal kun jechaan maal jechaadha. Fakkeenyaaf qaamni lamannaa wal dorgomu qaamni inni tokko sagalee guddaa argata. Inni sagalee isaan kennine sun inni sagalee dhabe suni sagalee waan naan kennine fi waan naan kennine nan barbadeessa jechaadha. Nan deeggare jechaadha. Nama nan deeggare nan balleessaa jechaadha. Egaa biyya sana keessatti yoo siyaasa mootummaan ammaa mootummaa ofiin jedhu gaggeessu kun deeggaruu baate nan balleessa yoo jedhe nan barbadeessa yoo jedhe kuni sanyii duguggaadha jechaadha. Sanyii duguggaadha jechaadha. Akka isaa waggaa 100 waliin kaaneen godhee balleessa yoo jedhe namoota sana balleessuun haala adda addaatiin ijaaramuu danda'a. Siyaasa isaanii balleessuu danda'a. Uummata sana balleessuu danda'a. Karaa dinagdee, karaa siyaasaa, karaa hawaasummaa, karaa hundumaatiin uummata sana doomineet godhee akka lammata waliin kaane godha jechuun yakka jechaadha uummata isaatiin. Kanaafuu jarri hin jedhanii hin jenne jechuun rakkisaadha. Maaliif guyyaa guyyaan jechaa oolu. Guyyaa guyyaan jechaa oolu. Mootummaan biyya sanaaf jedhee of waamu sun immoo keessumaayyuu muummichi ministeeraa yeroo baay'ee waan ganama dubbatu galgala waan biraati yookiin immoo yeroo laaqanaa waan sadaffaa haasa'a. Wanti inni jedhu waan wal faallessu, waan nama burjaajessu, waan kijibaan guutame duwwaadha yeroo hundumaa. Waan hamma jedhe sana borummoo akka waan kana hin jenneetti akka gaariitti deebisee dubbata. Waan amma immoo akka gaariitti dubbate borummoo faallaa sana waan dubbatuuf waan ofii isaanii dubbatan iyyuu quba hin qaban. Kanaafuu yeroo hundumaa nuti kana jenne kun soba kun kijiba jedhanii kan dubbataniif kanaaf. Karaa biraatiin immoo hangaa'onni biyya sana keessaa waa tokko naa dubbatan akkuma irribaa ka'e akkuma yaadni tokko gaafin tokko dhiyaateen marii tokko malee qorannoo tokko malee waliigaltee tokko malee hundumtuu karaa isaa beeti yaada adda addaa kenna. Kunis rakkoo guddaa rakkoo isaan keessa jiru isaanii hojjechaa turan sana akka ifa ba'u godheera. Taayyee waa tokko gadi ba'ee dubbata. Abiyyi waa tokko dubbata. Shimallis waa biraa dubbata. Dammaqaa waan biraa dubbata. Waliigalteen waan tokko irratti mari'atanii kun akkasitti ta'uu qaba. Akkas goona kan jedhu sana wanti irratti mari'atanii yaada tokkoo fi tekstiin isaa eenyumsaa adda adda ta'uu danda'a. Yaadni isaa garuu kontekstii yookaan immoo xumurri yookaan immoo cuunfaa yaada isaanii tokko ta'uu qaba. Isaan kan dubbatan garuu waan wal faallessu jechaadha. Waan waliin mari'atanii waan waliin haasa'anii tun taane akkuma itti dhufetti waan dubbataniif. Kanaaf bakkee garaagaraatti waa baay'ee dubbatu. Kanarraa immoo kan hubannu tokkoffaan burjaajessuu confuse goonaa kan jedhee Shimallis dubbate sana yookaan immoo confuse goona jedhee kanumarraa isaanis akka istiraateejiittis kana fayyadamuu danda'u. Garuu dhimma dippiloomaasii irratti baay'ee
balaa isaan irratti fideera jechaadha. Karaa dippiloomaasiitiin haasaan isaan godhan kun akkasumas immoo haqa ukkaamsaa daba isaan shira isaan xaxanis ifa baasaa jira jechaadha. Kanaafuu jechi viidiyoon inni baase sun namni itti gaafatamaan yookaan immoo dhimma hajaa alaa Fiinlaand ture biyya sana ture waan inni jedhe sun waan kijibaa homaa hin qabu. Waanuma haqa lafa jiru waanuma jedhu dubbata waanuma isaan gochuudhaaf ba'anii waanuma isaan qindeeffatanii kan inni bahee hime malee. Kanaan alattiyyuu kana caala kan isaan dubbatan isanni jedhee sana alayyuu waan isaan haasa'an waan isaan dubbatan waa baay'eetu jira jecha. Tole obbo Daanyee hedduu galatoomii mee asuma kana keessaa utuu hin bahin murni mootummaa ofiin jedhu kun dippiloomaasiidhaa fi dinagdeedhaan garmalee kufee jira. Dippiloomaasii fi dinagdeedhaan kufaa jiraachuunsaa kan ibsu immoo dhiyeenya kana maallaqa biyya alaa dhabanii daayispooraa dooraal edayii kana kadhachaa jiru gadi ba'anii dabballoonni isaanii. Kana malees immoo imbaasiilee biyya alaa jiran hedduu cuccufuuf sagantaa fixatanii akka jiranii oduun gidduu kana bahee ni ibsa. Oddoo hedduutti miindaanii fi maallaqni imbaasiilee irratti ba'an kuni biyyattii keessatti waan garaagaraa irratti ooluu qabu kan jedhutu jira. Inni kun kufaatii biyyattiin agarsiisu ittumaayyuu dippiloomaasiidhaan kufuu isaanii agarsiisu dinagdeedhaanis dippiloomaasiidhaanis kufanii biyyattiin garamitti deemuuf jetti. Mee kanarraa waan nu ibsitu qabdaa? Tole kuni waa wal nama gaafachiisuu miti bare biyyi tokko namni tokko fakkeenyaa fi maatii isaa innaa jiraachisu hojjechuu qaba. Hojjetee waa fiduu galii qabaachuu qaba jechaadha. Galiin isaa yookiin inni tokko hin qota, inni kaan immoo daldala, inni kaan immoo hojii dhaabbataa hojjetee mindaan jiraata. Yoo qotuu baatte waanuma qeetti si hafte sana yookaan inni balaan roobni dhabame yookiin waa tokko ta'ee yoo bara kana qotuu baatte bira dhufu ijoollee beelaan du'uu baatte dinagdeen kee kufuun isaa waanuma jiru. Waan nyaattu dhabdee wanta xiqqabdu sun dhumaa xumuramaa deemaa jechaadha. Bara dhufu soo akkas ta'e maal goota gara beelaatti deemtaa jechaadha. Yookiin kadhachuu deemta yookiin immoo gargaarsa nama biraa gaafatta. Inni mindaa'us akkasuma mindaa argachuu baate waan ittiin maatii isaa jiraachisuun qabu jechaadha. Waanuma duraan keewwate sana nyaatee affataa deema. Waan inni itti dabalu jiru jechaadha. Inkaamin inni itti haaraatti burqisiisuuf jiru jechaadha. Mootummaanis ol guddanne akkasuma deema. Mootummaan tokko biyyi tokkoffaa biyyi tokko akka biyyaatti dhaabbachuu fi nageenya isa barbaachisa. Yoo nageenyi jiraachuu baate dinagdee burqisiisuu yookiin dinagdee hojjechuu yookiin guddina biyya tokkoo yookiin misooma fiduu dhiisiiti gadi bahee nagaan bahee galuuyyuu hin danda'u jechaadha. Nageenya dursa jechaadha. Gaafa nageenyi sun eegame tasgabbiidhaan innillee dandeettii sammuutiinis haa ta'u humnaanis haa ta'u karaa biraa qabu sun dandeettii isa kanatti muuxannoo isaa kanatti fayyadamee bu'aa tokko biyya isaatiifis buusee ofiifis buusuu fi nagaa qabaachuu qaba jechaadha. Sammuun isaa tasgabbii yaaduu qaba jechaadha. Yoo sana hin taane kun hin dhufu. Biyyattiin sun immoo kan hundoofte kadhaa irratti kan hundoofte deeggarsaan kan jiraattu. Teknooloojiin ishiin qabdu hin jiru. Misooma kan ishiin hojjettu qonna irratti duwwaa kan hundoofte jechaadha. Qonna irratti hundoofte sun immoo waan ofii hojjettee ofii nyaattu baay'inaan hojjetteetuma kan nyaattu jechaadha. Agriikaalcharaa kanallee qottiisa kanallee baay'ee guddattee meeshaa ammayyaa yookiin teknooloojii ammayyaa fayyadamtee baay'inaanii biyya alaatti erguudhaan dinagdee yookaan immoo hardi karansii biyya alaarraa galfachuu irratti sadarkaan ishee irra jirtu sadarkaa dhumaadha. Sadarkaa dadhabaadha jechaadha. Yeroo gabaabaa kana keessatti illee investoroonni garaagaraa galanii akka Turkii, akka immoo Saudi Arabiyaa, Arab Emiraati waan adda addaa kuni waan adda addaa kana agriikaalcharii kanarratti bobba'aa turanii investimentii xiqqoon eenyu ta'e ture karaa konistiraakshiniis waa xiqqoon tokko socho'aa ture. Akkasumas immoo dinagdeen kuni agriikaalcharii jira, industiriyaalii jira, servisii jira. Karaa kana hundumaa waan guddinni ishiin agarsiisaa jirtu hin jiru jechaadha. Inkaamiin ishiin alarraa hardi karansii ittiin argattu hin jiru jechaadha. Kanaafuu more fokusiin biyya sanaa kan ture ekspoortii irratti fokusii kan ta'e alaayyuu baay'inaan galchu. Ati fakkeenyaaf waa tokko kan biyya alaatti ergitu ajennu birrii 1,000 kan birrii 1,000 ta'e doolar 1,000 waan ergitu ta'e alaa gangalchitu kan 2,000 yoo ta'e maayinasii keessa jirta jechaadha. Hardi karansii ittiin waan sana galchitu kabarii gochaa hin jirtu jechaadha.
Maaliifi inni ati ergitu suni isa at least xiqqaate kan ergituuf kan galchitu wal qixaachuu qaba. Zero baalaansii ta'uuf jechaadha. Dinagdeen kee akka miidhamneef. Dinagdeen kee akka miidhamneef hard currency biyya alaatii galchuu doolara sana argattee doolarri sun kan si barbaachisu tokkoffaa teknooloojii waraanaa, teknooloojii meedisinii yookiin akkasumas immoo meedikaala pireparaatiivii waan adda addaa kana yookaan immoo qoricha waan adda addaa kana biyya alaa baay'inaan bitta. Sana bituuf hard currency si barbaachisa. Hard currency sana argachuuf immoo waa tokko export gootee biyya alaatti ergitee gurgurtee waan sana inkaamii hard currency sana argachuu qabda jechaadha. Garuu baay'inaan importiitu jira. Biyya alaa baay'inaan kan galchitu kanatti galchitu isatu caala jechaadha. Kun jechaani ati fakkeenyaaf waa tokko bituuf fakkii fudhannu mana tokko bituu fi mana qabdu gurgurtee mana ati qabdu birrii 100 baasu waa jennu kan bitu immoo 200 yoo ta'e kabarii siin goone jechaadha. Mana haaraa sana bituuf liqaa deemtaa yookaan baankii irraa liqeeffatta yookaan amaraa liqeeffatta yookaan immoo yoo achius dhabdee ishee qabdu kanayyuu itoo mana biraattiin hin bitiin nyaatteeyyuu dhumuu dandeessi. Garuu 200 ta'uu gurgurtee kan bittu 200 ta'e achirraayyuu inkaamii geenii biraa qabda argatte waan argatte sana immoo waan biraatiif pilaanii biraatti baafatte jechaadha. Waan biraattiin hojjechuu misooma ta'uu danda'a, waan adda addaa ta'uu danda'a itti fayyadamuu dandeessa. Kanaafuu wal maayinesii keessa jirti biyyattiin sun akkuma isa kadhaa yoo dhiifne jechaadha. Isa kadhaa keessa toongaliin wanti ishiin hojjettee biyya alaatti ergitee biyya alaarra immoo kan jirtu biroo qabde zeeroo baalaansii yoo ta'u itoo hin taane sanaa gadi bu'eeti maayinesii keessa jira jechaadha. Tokko kan lammaffaaf immoo waan kun maayinesii keessa jirtuuf baajetni ishiin waggaatti biyya sanaaf ramaddu mindaaf isaa ta'u, nageenyaaf isaa ta'u, tikaaf isaa ta'u, meedisiniif heelzikeeriidhaaf isaa ta'u, barumsaaf isaa ta'u waan hundumaafuu mootummaa biyya alaa keessumaayyuu adda durummaadhaan yeroo baatu gargaaraa ture. Yoo gargaarsi kun irraa dhaabbate wanti ishiin alatti ergitee inkaamiin ishiin argattee waan sana kabarii hin goone waan hin jirreef biyyi kun baajata isheellee ramadachuudhaaf hin dandeessu jechaadha. Maayinesii keessa galtee jechaadha. Biyyoonni Ameerikaa akkasuma biyyoonni garaagaraa gargaarsaan godhan irraa dhaabnaanii akkuma addisira jedhe sana wanta ati gurgurte waan tokko bituuf hin dandeettu maayinesii keessa waan jirtuuf of gara of dadhabuutti waan ishee qabdu sana amma jirutti nyaattee tattaafachuu gaafa sun immoo dhuftee gara balaatti gara kufaatiitti deemaa jirta jechaadha. Kanaaf biyyattiin tootaalii kufaa jirti. Kufiitii sanas immoo kan fooyyessu akkuma jette dinagdeen kunis dhufuu kan danda'u tokko eenyu misooma guddaa waan hin qabneef. Lammaffaa dippiloomaasiidhaan waan kufteef. Dippiloomaasiin kufuun ishee immoo akka biyyoonni alaa biyya kana deeggaranii rakkoo ishiin jirtu kana bira dhaabbatanii gargaarsa duraan gochaa turan kana hin gooneef waan gufuu ta'eef galiin ishiin argattu dhaabbate oomishtee immoo biyya keessatti naashinaal piroodaaktii gootee yookaan immoo sarviisiis haa ta'u piroodakshinii garaagaraas haa ta'u gootee waan sanaan inkaamii as galfattu waan hin qabneef kullachuu jalaa dhabamee jira jechaadha. Gargaarsaan hin argattu biyya alaatti ekspoortii gootee galii gaarii hin argattu achirraa bu'aan argattu akkasumas immoo diyaasparaan biyya alaa jiru. Yeroo tokko ammam dhugaa ta'e hin beekamu malee maallaqni ishiin waan tokko biyya alaatti argatee meeshaalee biyya alaatti argatee argattuu fi kan diyaasparaan firoota isaaniif erguudha. Hardi karansii biyyatti ergee hardi karansii biyyi sun argattu naa wal bira qabanu kan diyaasparaan ergutu caala kan jedhamu yeroo baay'ee dubbatamaa jira. Innis dhaabbatee jira akka sadaffaatti jechaadha. Egaa maal taate biyyattiin kuni rakkoo ishee fi of taatee haftee jechaadha. Rakkoo kana immoo kan fide mootummaa siyaasa biyyattii sanaati jechaadha. Siyaasni biyyattii sana kan fide maaliif tokkoffaaf biyyattii jiraataa biyya sanaa lammii biyya sanaa wal qixa ilaaluu dhabuun waliin mari'atanii biyya sana akkamitti gara fuulduraatti deemsifna akkamitti dinagdee guddisna akkamitti nageenya biyyattii sanaa tasgabbeessinee waliin wal faana guddannee rakkoon keenyas badhaadhinni keenyas waliin jedhamee irratti mari'atamee istiraateegiin yookaan immoo pilaaniin gara fuulduraatti ittiin socho'an karaa siyaasaa, karaa dippiloomaasii, karaa dinagdee, karaa hawaasummaa, karaa hundumaanuu akkamitti walii galtee waloo biyyi sun biyya kana keessatti wanti hundu na ilaallata kan jedhu jaarmiyaalee siyaasaa haa ta'u, siviil soosaayitii haa ta'u, civic organization haa ta'u, waan hundumaa sanaan qaama ilaallatu hundumaan ta'anii mari'atanii biyyattii kana gara fuulduraatti sochoosuu irraa baqachuudhaan
humna filachuudhaan waan deemaniif rakkoon kun kan mudate kanaaf jechaadha. Eenyu himatti biyyattiin kun rakkoo uumte fayyadaman ofuma himatti. Kanaan alatti namni himatan hin jiru jechaadha. Ofuma balleessanii ofuma rakkoo keessa seenan. Kanaafuu garamitti deemti kan jedhuu fi gara kufaatiitti deemti. Biyyi kun already kufte jechuu iyyuu hin dandeenya. Garuu oolchuun immoo hin danda'amaa kan jedhuuf oolchuun hin danda'ama. Yooma oolchuun danda'ama. Yoo akkuma nama jedhe kana qaamota biyya sana keessatti rakkoon biyya kanaas ta'e gaarummaan biyya kanaa guddinni biyya kanaa ni ilaallata jedhanii biyya sana keessatti gahee guddaa qabaatan jaarmiyaalee siyaasaa hundumaa civic organization hundumaa karaa amantiis haa ta'u karaa hundumaa wajjin ta'anii maal keessa jira maddi rakkoo kanaa maali akkamitti immoo rakkoo kana furra jedhanii wajjin ta'anii tasgabbiidhaan yaadaan waliin mari'atanii biyya kana gara fuulduraatti yoo hin fuune taane biyyittiin already jigaa jirti jechuudha. Warri jigsu keessaa immoo warra keessumaayyuu immiyee Itoophiyaa jedhanii halkanii guyyaa foddaa TVtiin baanii nutti lallaban kan biyyittii jigsaa jiran isaan. Isaanitti garuu mul'achuu dhiisuu danda'a laata yoo jenne hunda isaaniitti mul'atu hunda isaaniitti immoo mul'ata. Warri itti mul'anne warra sammuun isaanii siyaasa kanaan jaame. Immiyee kan jedhu sanaan sammuun isaanii cufame. Cufaa waan biraa seensisuu hin dandeessu jechaadha. Tootaalii sammuun isaanii cufameera jijjiirameera. Isa malee arguu hin danda'an. Warri immoo isaan cufanii akka hin banamne kana furtuu sana qabatanii ta'anii warra fedhii mataa isaanii karaa siyaasaa karaa jiruu isaanii irratti hundaa'anii siyaasa eliitii warra naftanyaa gaggeessan kana biyya Itoophiyaa inni gaggeessan kanatu akka sammuun uummata sanaa jaamee hafu gochuudhaan akka baay'ee bal'inaan ammallee akkasumatti fufanii fi rakkina kufaatii biyyattii akka hin argine gochuudhaan kufaatiin sun akka daddafee kan sila suuta deemu akka dafee kufu kan gochiisan isaan jechaadha. Haaluma kana gaa natti fakkaata yoon bal'inaan keessa deemnes hin danda'ama garuu yeroo keenya seeru gochuudhaa fi karaa dinagdee inni yeroo biraa bal'inaan dinagdee sun maal fakkaatti akkamitti jira persenteejiidhaan yookaan immoo harka meeqatu galaa harka meeqatu bakkaan jedhu innaa biraa irratti haasa'uu dandeenya. Tole hedduu galatoomi yaada bal'aanaa deebistee akkumatti jettee biyyi tokko yoo exportii fi importiin ishee yoo ol madaaluu baatee kasaaraa keessa jirti jettee kan biraanii waan garaagaraa hojjechaa jirtu wanti isheen gochaa jirtu hedduunsaa sirriitti dhugaa irratti kan hundaa'e utuu hin taane fakkeenyaaf warshaalee garaagaraa biyyoota garaagaraa jinii qabeenyuma biyyattiin qabdu mataa ishee oomishanii wayii tokkorra biyyattiin soorettiidha wayii tokkorra oolchuudhaaf illee yeroo deemanii naannoo deemanitti saamuudha malee uummatichaaf waan hojjetan waan ta'eef rakkoo hedduutu jira akkasumas lolatu jira fakkeenyaaf warri chaayinaa gadda gaafa himne biredii baasuu dhaqanii qabamanii akka lammatachi hin deebine godhamaniiru yooni hubachuu baadde warra Paakistaanis ta'u gidduu kana qabamanii waan hin barbaachisne akkan goone akeekkachiifamanii jiru. Kana jechuun isaan naannoo himne biredii baasan kanatti ummatichaaf waan godhaniin saamu oddoo warqee baasaa turanitti ummati keemikaalaan dhumaa ture mootummaa biyyichaaf hin yaanne saamuudha waan ta'eef mormitootaa fi ummatichi tole jechaan jiru. Kana malees immoo ati biyyattiin qabeenya qabdi qonnaa irratti irra guddaa kan irraatu jetta. Qonnaadhuma kana iyyuu immoo amma dhiyeenya kanaa naannoo lolli keessa jiru keessatti qonnaan qotamaa hin jiru. Deeggarsi qonnaaf godhamu hedduun hin jiru. Tigraay keessatti akka qonnaan hin qotamne iyyuu godhee jira mootummaan akka dhagaa jirutti maaliif yoo qonnaan jiraate sochii jira minaantu margaa achi keessa mormitoota dhufee nu rukuta jedhee qonnaa irratti dhiibbaa guddaatu jira. Walumaa gala akkuma jenne alaawaa argachuun ishee hin jiru. Fakkeenyaaf wannoonni addunyaa waggaa 7 fiyyuu akka gargaarsan goone dubbachaa jira. Akkasitti biyyattiin beelaanis dhumuuf deemte jechuudha. Amma Tigraayitti uummatii hedduun beelaa jira. Oddoo kaanittis qotachaa waan hin jirre beelaaf deema. Egaa biyyattiin beelaa fi waan garaagaraan dhumuuf deemti jechuudha. Kana akkamitti ilaalta? Mee yaada xiqqoo ishee nuu kennu. Galatoom. Galatoom waa tokko na yaadachiifte yaa suni akkuma jirutti ta'ee laali
Innaan kutaa sagal bara dhunatti fakkaata barsiisaa koo tokko maqaa sana irraa fadhee Amaariffaan nu barsiisa. Yeroo hundumaa namni kuni uffanni isaa waanuma ittiin ciisee akkuma ittiin ciisee shamiza kanas waanuma uffatee kan caccabee kan eenyu ta'e akkasumatti waanuma ittiin gangalataa oolee dhufe fakkaata. Jecha yeroo hundumaa kan fayyadamu afaan Amaariffaatiin wusxat jedha yookaan immoo afaan keenyaan keessoo jechuudha laataan beekame keessoo yookaan immoo keessa isaa internal eenyusaa ta'uudha jechaadha. Wusxat jedha. Yeroo baay'ee dubbisee waan kana waan dubbatuuf maaliif wusxatii kana fayyadamta jennaani uummanni Abashaanii jedhe akka uummanni jedhetan jedha Abashaanii kan inni agarsiisuu barbaadu alasaa malee keessa isaa miti. Alasaa kana inni arginu waan mimmiidhagaa waan cuculuqaa kan argina keessi isaa garuu duwwaadha jedhe. Anannaan argitan keessi koo kun amma caccabaa yookiin wanti ittiin gaggalachaa dhufe isinitti fakkaata. Keessi koo immoo kan biraati ani gaariidha yookiin jedhee isinitti uffatu hin taane kan ilaaluun isinirra jiru keessa malee gubbaa isaa miti. Keessa ilaaluunis gubbaa ilaaluunis waa tokko atiraakti gochuuf ta'uu danda'a. Garuu keessi isaa sana fakkaataa kan jedhu. Kana kan hin jedhuuf maaliifi maal jedhe nama tokko mana isaa naadhatanii jedhe sireen irra ciisu kuni kan gubbaa isaa irratti uffanni siree kuni birrii 1000 bitanii cululuqaadha. Itoo waan sanarra ol qabdanii maashinii isheen siree rafan sun afaan keenyaan soolaa sajjada jedhan kuni huraadha jedhe. Kopheen isaan cululuqaa guyyaa guyyaatti si'a lama dibaa jedhe. Itoo kophee baafadhu jettanii qubni isaa shananuu huraadha eenyu keessaa bahee jira jedhe. Kanaaf wusxat jedha. Biyyiin Itoophiyaa kuni amaluma biyya sanaa taatee afaaniin akaakii sarraaf jechuu namni sun keessa qeensaa duwwaadha homaan qabu. Waan nyaatuun qabu waan dhuguun qabu. Garuu afaaniin akaakii sarraaf jedha jechuudha. Kuni waan duubatti afaadha. Yeroo wajjin hin deemu. Na tokko rakkoo kee dhufkattee alatti gaarummaa of agarsiisu jette maybe karaa icciitii baasuu babuun kee fi sirri ta'uu danda'a. Garuu of sobaa jiraachaa jechaadha. Waan hin jirre jira jechaadha. Waan hin qabne hin qaba jechaadha. Biyyittiin sunis rakkoo ishee keessa jiru sana dhullaa biyya sana keessatti dhodho'aa jiru sana fayyisuurraa lakki dhullaa hin qabnu, lakki rakkoo hin qabnu biyyi keenya tasgabbiidha. Uummanni keenya hin beelofne, waraanni hin jiru, rakkoon hin jiru, siyaasaan, dimokiraasii maal jedhan kuni internaalii isaanii babbareechanii agarsiisuu yaadu. Garummoo isa externalii isaanii jechaadha. Isa isaan external yookiin gubbaasaa nu dibanii nu agarsiisuu barbaadan kana nu duwwaa itoo hin taane addunyaanuu isa bira darbee keessa seeneeti rakkoosa isaan keessa dhoksuu yaadan sana argaa jira jechaadha. Dhullaa dhuuf qophaa'aa jiru. Fanjii dho'aaf qophaa'aa jiru kana argaa jira jechaadha. Ammallee ittuma akkasitti jiru itti fufaniituma garuu isaan lakkumtuu hin jiru dhibee hin qabnu rakkoo hin qabnu jechaa jiru jechaadha. Soba irratti kan hundoofte jechaadha biyyattiin. Sobaa fi humnaan jechaadha. Iddoo humnaan si rukuttee eenyu gootitti humnaan si rukuttee rasaasaan yookiin qaawwa afaan qabeetiin iddoo kaanitti immoo afaan sobaatiin. Yaagaa kun waan namichi biyyan bulcha jedhu halkanii guyyaa kijiba waan haasaa ooluu fi kun waan ragaallee fidi nama jechisiisuu hin qabu. Kun waanuma jiru waaqaaf jiru. Namnumti ituma beekuu itoo beekuu kan ciisu raastuun damma qokka jedhan sana warra akkasitti deeman hin jiru. Warra dhugu ammoo dhugaatti fakkaate suma jira. Kanaafuu waa'ee amma biyyittiin beelaa fudhanne ibsi United Nations akkasumas immoo gargaarsa garaagaraa godhanii gara miliyoona 20 meeqaa akka beelaaf saaxilamu dubbataa turan. Faakti immoo yeroo ammaa kanatti atattamamu yoo nyaacha argachuu baatan keessumaa naannoo Tigraayitti 350 waan akkasii kan ta'u atattama ibidda bo'aa akka ibiddannaa qabatee jechaadha. Waan sana dhaamsuu baannaan gabatee dhuma jechaadha. Uummanni kuni yoo dafnee qaqqabuuf baanne turaniiru. Namoonni kun akka turanitti malee akka jiruutti kan dubbatamu jechaadha. Paastii kaa'aa jechaadha. Dhumanii darbu jechaadha. Tigraay duwwaa miti. Oromiyaa keessatti uummanni lakkoofsi isaa miliyoona 5 hanga 17tti waggoota darban kana keessatti beelaaf saaxilamaa kan jiran kun beekamaadha. Biyyi kan yaaduu qabdutti biyya kee yaadde biyya sana uummata sana bulchaa hojjette uummanni sun rakkoonsaa maaliif? Namni sun maaliif beela'a? Maalni rakkoonsaa? Akka inni hin beelofne immoo gargaarsi karaa mootummaa isa barbaachisu maali? Gorsa haa ta'uu, dinagdee haa ta'uu, karaa itti agarsiisuu haa ta'uu, karaa adda addaatiin maali jedhee wajjin taa'ee wajjin haasa'ee rakkoon keessan maali?
Tokko fakkeenyaaf itoo danda'u itoo hojjechuu danda'u kan callisee tumciisee beela'u jira. Maaf ciifta rakkoon kee maali? Akka namni siilaatu barbaade kun hin ta'u hojjettee qabaachuu qabda. Inni kaan immoo fala dhabee kan rakkatu jira jechaadha. Karaa neechariyaa ta'uu akka bokkaan dhabamuudhaan siiziniin eenyu ta'uu danda'a. Dizaaster ta'uu waan adda addaa kana ta'uu danda'a. Inni kun akkamitti fooyyessuu danda'ama? Jallisuu waan adda addaa gochuun akkamitti fooyyessuu danda'ama kan jedhu hojii mootummaati. Hojii mootummaa birattis immoo dhaabbileen kanarratti hojjetanis immoo jiraachuu qabu. Dirqama mootummaa duwwaa itoo hin taane jechaadha. Kanaafi gara fuulduraatti wanti kun atattamaan rakkoon siyaasaa kun furamee gara rakkoo uummanni akka beelaan saaxilamne beelli gaafa saaxilame immoo beelli sun immoo rakkoo biraa fidee dhufa. Namni beelaa saaxilame yeroo baay'ee dhibee adda addaallee sana keessa dhufa jechaadha. Vaayirasiin adda addaa warra shinii isaan jedhan kunillee sana keessa dhufa. Namoonni baay'een iddoo tokkotti walitti eenyu ta'anii dhibeen sun hindaanyu ta'ee nyaachi sanaan ta'anii sanarraan taayifoodii waan adda addaa kuni babal'achaa deema jechaadha. Rakkinni kun dhalachaa deema. Maaliif rakkate? Rakkoon keenya maal jedhee of keessa ilaaluu qaba jechaadha. Kanaaf naannoo dhiyaa kanatti, kibbaa kanatti akkasumas immoo naannoo Tigraayitti qonna hin qotiinaa kan jedhanii dhorkaa jiran nama Tigraayitti kan jedhamu bal'inaan dubbatamaa deema. Namoonni achi jedhanii egaa namoota naa jennu kan nuti mootummaan illee bakka buusee achi kaa'ee faaktii waan jiru dubbataniiru. Mootummaatu illee achi kaa'ee jarreen kun dubbataniiru jechaadha. Warra loltuutu akkas jedhee wayite lakkeessoo jechuu dandeessa ta'a. Garuu mootummaan filatee siyaasa koo gaggeessa jedhee kan geesse waan dubbatanii akka namni hin qonne akka sanyiin arganne akka lafa kana nutu barbaada maal jedhanii dhowwaa jedhan dubbatanii jechaadha. Kun jecha maalni isa rasaasaan ajjeesuu dadhabde beelaan ajjeesuudhaaf deemta jechaadha. Ilaalchi as keessatti jiru maali? Uummanni beela'e, uummanni rakkate bulchiisaaf tola kan jedhan siyaasa duratti Sooviyetii biratti keessatti fayyadamaa turan tokkotu jira. Uummanni beela'e bulchiisaaf tola kan jedhan. Yoo beelofti yoo rakkatte nyaacha sii kennaa tole jettee nama nyaacha sii kenne faana deemta. Ilaalcha akkasii kun ilaalcha dadhabaaf duubattafaaf kan yeroo ammaa faana hin deemne jechaadha. Humnaan cabsu, beelaan cabsu, gudeeddaa uummata bal'aa dubartoota yookiin daa'ima irratti gaggeessu waan adda addaa gochuudhaan karaa biraatiin illee summii adda addaa illee fayyadamanii bishaan irratti waan adda addaa ta'anii waan sana uummata sana balleessu waan sana irratti gochaan akka deemamaa jiru mul'ataas jira, dubbatamaas jira, karaa adda addaa ba'aa jira jechaadha. Kanaaf egaa wal qabatee jira waraana qonna dhoowwuu yookaan immoo qonna qotachuu dhabuudhaan namni hojjetatee daldalatee dhabuurraan kan ka'e qabeenyi isaan qaban jiruu isaaniitiif gara fuulduraatti akkamitti jiraanna maal jaanneet boru waan kan jedhu gara yaaddoo keessa uummata galchaa jira. Kun immoo mootummaa kana fayyadamoo jennee fayyadnu yeroo hundumaa sun ani beela jettee harka mootummaa kadhattee yeroo hundumaa yookaan immoo jilbeenfattee nama tokko buluu hin dandeessu hin iyyattee ba'uun kennu garasittis deemaa jira jechaadha. Kanaaf rakkoon akkasii kun rakkoon beelaan uummata beelaaf saaxiluu kuni siyaasuma mootummichaa keessa waan jiru fakkaata. Yeroo dheeraaf fudhannee jechaadha. Yeroo dheeraaf innaa tokko Sooviyetii biratti biyya Yuukireenii Sooviyetii biratti kan ittiin kumatan keessaa tokko bara sana maal jedhu beela harkaan hojjetame kan jedhamtu jira. Itoo midhaan jiru midhaan dhoowwatamee kan lammii Yuukireen sana irratti ajjechaan sanyii gaggeeffameera. Sanyii duguuggaan gaggeeffame kan jedhu kuni hawaasni naannoo sanaa seenaa Yuukireen keessatti hin jira. Sooviyetii birattiin Yuukireen cabsee jalatti galchuudhaaf innaa jedhu waraanat ture, beelat ture, maalit ture jedhanii garuu midhaan itoo jiru midhaan jalaa dhoksuudhaan jalaa fe'anii gara naannoo biraatti dabarsuudhaan uummanni sun akka beelaan dhumuu kan godhantu jira jechaadha. Kun egaa maalli mootummaan itti fayyadama jechaadha waan akkasiitu itti fayyadama. Kun waan soba ta'us miti waan immoo fakkeessaa ta'uu miti. Itti fayyadamamaa ture bakkee adda addaatti biyya diktaatariidhaan bulchaa ture ammas itti fayyadamaatuma jiru jechaadha akka biyya Itoophiyaa kanatti. Kun waanuma jiru dinagdeen biyyattii kufaa gaafa deemee uummanni beela'eera jedhee mootummaa kana wanti akka reebuuf hin jiru garumaa fincilaatti deema. Gaafii kee isa tokko na irraanfadhee dhiiruma wajjin yoo na yaadachiifte eenyu ta'a. Tole hedduu galatoomi dubbii gurguddaa jette ummati addunyaan ummata biyyatti akka inni beelaa jiru keessaa yoo Tigraay keessatti ummati akka beelaa
dhumaa jiruuf dhumuuf deemu ibsaa jiru muummichi ministeeraa kaleessa Bashaashaatti Tigraay beela'ee hin jiru BBC'n gaafannaan wannoo tokko yaadadha wisoo durii qabsoo keessatti jennu uummanni beela'ee buddeena gaafata sabni gabroonfame biyya iyyaafata murni sana dhiisee rasaasa hidhata lolli gaafa Afrikaa kan abba ballataa kan jedhu tokkotu ture mootummaan akkuma jette fakkeenya fudhatteetta warra Ukrainiin warri baay'een immoo Kosovo fa'aa fudhachaa jiru waan Slovakiaan Milosevic godhe fakkeenya mootummaa amma ofiin jedhu biyyattii sanatti fudhatu. Toleme gara dhumaatti deemaa jirra gaaffii lamaan sadan tokkotu naafaa gaggabaabsinee jenna. Aangawooti PP waboo balleessuudhaa fi uummaticha dhabamsiisuu qabnaa jedhanii. Dhabamsiisaa jirus immoo sanyii daguuggaan Oromiyaa keessatti al-kallattii fi kallattiidhaan deemaa jira. Mootummaan addunyaa maaf gurratti kennuu dhiisee sila dubbannee jirra. Uummanni Oromoo atu dubbattee uummanni beelee uummanni rakkate mootummaa isa saamu isa ajjeesu isa beelessu ofirraa kaasuu dirqamaa jette. Uummanni Oromoo ga'ee barbaachisu ba'aa jira didaa jira gaariin isaa akkamitti ilaaltamee kana? Galatoomii baas jira baas hin jiru akka lamatti ni ilaala kana. Laali ministeri ajaa alaa Finland fi ergamaan UA ta'ee biyya Itoophiyaa kan deeme uummata Tigraay irratti duguuggaa akka isaan waliin kaane waggaa 110 kan jedhu aangawoota mootummaa irraa dhaga'e jedhee dubbatee ture. Garuu kan Oromoo kana laadde sila dubbannee ture addunyaan maaliif hin dubbanne amma qurxummii balleessuuf waa'ee laali calliseetum namni qurxummii balleessuuf sana goota hojjette maybe fookasiinki garuma qurxummiif bishaanii ta'uu danda'a. Sana dura garuu tekstoonni kontekstiin ture yookiin haasaan ture yookaan immoo eenyu ture maaliif woboo yookaan immoo shanee isaan jedhan kana balleessuu dadhabdan kan jedhee gaafiin gaafatame deebii sanaa wal qabatee balleessuu ummata eenyu riphee lolaa yookaan waa tokko kana balleessuudhaa fi tokko tokkoon guuruu waan hin dandeenyeef bishaan sana gogsuu qabnaa jedhe. Namichi inni kun garuu isa Tigraay sana dubbateera jechuun kana wal fakkaatu wayiitti dubbatame ta'aga dhimma Tigraay wal qabatee jechaadha. Inni kunis yoo dubbatame kallattiin isatti dubbachuu baatanis yookiin namni kun hin dhageenye aangawoota mootummaati hin hordofu yeroo baay'ee warra dippiloomaasii maaltu biyya sana keessatti nu caalayyuu beekuu danda'u rakkina Oromoos nu caalayyuu beekuu danda'u garuu hanga nuti dubbannetti hin dubbanne. Uummanni Oromoo hin balleessinaa jechaadha kun directly hiikoo biraa hin qabu. Woo balleessuuf uummata Oromoo balleessina. Jechaan uummata Oromoo waggaa dasaan dhibbayyuu jedhani toon taane walumaa galatti balleessinee jechaadha. Dabadeen jiru qaba eenyuun qabu. Gaaffii yeroo tuun qabu jechaadha badeeraa jechaadha. Inni sun waggaa dhibbaaf jedhee dubbatame isa kana biroo tootaalee balleessuudha. Bishaan sana gogsita goge. Goge bishaan hin dhufu miti qurxummiinis hin dhufu. Uummata Oromoo balleessite uummannis hin jiru gogoonnis hin jiru jechaadha. Kana caala sanyiin duguuggaa jira hin jiru. Garuu dippiloomaasonni kanarratti dubbatanii hin dubbanne. Maaliif nuti akka isaan dubbatan gooneerraa ani mataa kiyyaan godhee ati gootee aktivistoonni yookaan beektonni yookaan immoo hayyoonni Oromoo kana godhaniiru hanga tokko godhan gaafate. Kanaaf rakkoo isaan irra jiru kanaaf uummanni Oromoo waa'ee gochaa jiraaf hin jiruu fi gochaas jira gochaas hin jiru. Maaliif isa gochaa jiru beekamaadha. Keessaayus alaayisoo ta'ee amma danda'ametti amma isaa danda'etti yookaan iddisa dubbadheen ture. Ani waa tokko argachuudhaaf guyyaa guutuu kaachuumoo yeroo muraasatti haala ittiin kaata sana akkamitti kaadhee waan guyyaa guutuu kaachuu sana argadhu sa'a tokko yookiin sa'a lama keessatti argadhu kan jedhu sammuu yaaduun irra jira jechaadha. Yoo akkas gochuun kun maaliif ibsa jechuudha bakka barbaachisaaf yeroo barbaachisaa ta'e sanatti hojjetameera moo hin hojjetamne kan jedhudha. Malee hojjetameera jechaadha. Hojjetamee garuu akka barbaachisuuf yeroo barbaachisuuf eenyu biratti akka ta'e sanaa maddeeshii waan sadarkaa isaa eeggateef akka barbaachisaa ta'e ittiin hojjetamne kan jedhu tokko keessaa isa kana. Amma akkasumas
biyya keessatti lubbuusaa kennee bosona galee saba kanaafan lubbuun jijjiirama hin qabu uffanni osirraa dhume uffata bitataa kopheen hin bittaa nyaanni osa kana dhabamee nyaachaa biraa mukallee nyaataa waan biraa nyaataa waan jijjiirtu qaba jechaadha bakka waan buuftu qaba lubbuu garuu bakka buusuu hin qabu spare partii hin qabu gaafanni bosona namni tokko gadi bahee lakki dadhabe garbummaa kana jedhee bosona seenu bosona sana guyyaa tokko keessatti lubbuun koo darbuu danda'a jedhee kana ofitti murteessee deema jijjiirama waan hin qabne jechaadha godhee jira jechaadha maaliif innis hawaasa uummata Oromoo keessaa tokko waraanni biyya Oromiyaan Obooni ummata Oromoo keessaa qaama tokko jechaadha. Qaama muratee lubbuu isaatti muree bosona gale gochaa jira jechaadha. Warri kaan warri bosona hin galle kan mana isaa taa'ee qaama mootummaa keessa taa'ee isaa ta'u akka dhuunfaattis yaadaanis haa ta'u. Yaadaan gargaara na jedhu fakkeenyaa fi yaadaan maal godhee isa gargaara namni gaafachuu danda'a. At least mootummaa kana deeggaruu baate mootummaa kanaa fi utubaa gochuu baate deeggarsannu calliseetumayyuu mootummaa kana deeggaruu dhiisuun gargaarsa karaa tokkootiin jechaadha. Kan biraa immoo nyaacha kennaafis ta'ee waan hundumaatti hirmaannaa kan godhanis ma jiru jechaadha. Isaan kunis gahee isaanii ba'aa jiru. Information biyya keessa ta'anii mootummaa biyya alaatiifis ta'e akkasumas aktivistoota biyya alaa miidiyaalee biyya alaa ta'anii saba Oromootiif dubbataa jiraniif dabarsanis gahee isaanii ba'aa jiru jechaadha. Karaa nagaa qabsoofna jedhanii hamma isaanii danda'ametti hidhaa keessa jiran sana keessa ta'anillee afaan isaanii hidhatanii hin dubbadhu jechuun isaanillee hanga tokko hojjechaa jiru jechaadha. Maaliif hin dubbadhu kan isa gochiise maaliif? Wanti irraa dubbatanii akka hin dubbanne sina dhoksaniiru. Kanaafuu na cufaniiru. Kanaafuu mootummaa kana bira dhaabbadhu garuu isaaf hin dubbadhu saba kootii garuu immoo kan dubbanne dhowwan kan jedhus karaa tokkoon hanga tokko waa tokko hojjetaa jira jechaadha. Garuu inni lammaffaan inni waa gochaa hin jiran jedhu yookaan immoo gahee isaa bahan jedhu garaa isaatiif jecha yookaan immoo ittuma duudee dhuguma kichimni haasa'amaa jiru kun sammuun isaa akka inni sila dubbadhe sun sammuun isaa warra dhimmiyyee milikiin cufame sana akka hin banamneef iliitiin ta'anii yeroodhaan eenyu sana furtuu sanatti jabeessantu jira. Akkasuma warri abiyyi deeggaran Oromoo ta'anii abiyyi haasaan abiyyi yookaan inni dinagdeen isaa ta'u karaa biraatiin fedhii adda addaatiin isaan qabee teessu kuni akka isaan hin dubbanneef akka inni waan inni jedhu sun hunduu dhugaa ta'e ta'anii cufamanii ta'an suni gargaarsa tokko yookaan bu'aa tokko yookiin hojii tokko hojjechaa hin jiran qabsoo Oromootiif jecha isaan garuu qabsaa'aa jira jiru. Namni tokko naa qabsaa'u namaatiin keessirraa dhumu naa leenyuun keessirraa dhumu sirriidha sirrii goone jedhee haasa'u naannoon tokko naa beelaan dhumu innaa naannoo tokko irratti daguggaa sanyii gaggeeffamu innaa dubartiin haati ofii dubartiin jecha haadha ofiiti obboleettii ofiiti keessumaayyuu maatii ofii bira teessisanii haadha bira teessisanii intala gudeedu abbaa manaa bira teessisanii haadha manaa gudeedu ijoollee biratti haadha gudeedu kana kan fa'annaa godhan kun faaktiidhaan waan jiru dirriitti baasanii seera dimokiraasii jedhu dimokiraasiitu jiru namni tokko mana murtiitiin seeraan dhiyaatee manni murtii yakkamaadhaa ajjeefamu yookaan hin hidhamu jedhee yookiin bilisa ta'u itoo murteessine gadi baasanii dirriitti uummata fuulduratti rashanan kana ilaalee kun sirriidha kan jedhu suni warruma sammuun isaanii akka warra biyyee miliki sana siyaasa abiyyiitiin furtuun sanaan cufamee jira jechaadha. Banuun rakkisaa ta'a isaan sammuu isaanii sun banuun yoodhuma eenyuun akkuma eenyuun calanqee wayii sun tokko dhufee rukutee sammuu isaanii bane sana cabsee ba'u jechaadha. Furtuu sana ishiin cufte sana yoo banuu dadhabdinaa tokko murtaa yookiin cabsitaa yoo tokko ta'a. Akkasitti yoo cabee sammuu isaanii fooyya'e malee fooyya'an jiran isaan kun dhiibbaa uumuu maaliif? Dinagdeen harka isaanii jira, qawween harka isaanii jira, wanti hunduu harka isaanii jira. Seeraan ala waan akka seeraatti fayyadaman jechaadha. Wanti hunduu waan isaatti fayyadaman waan seeraan ala ta'e garuu seera waa godhanii kan itti fayyadamaa jira waan ta'eef uummata harka duwwaa jiru. Uummata homaa gochuu hin dandeenye, dubbachuu hin dandeenye, kan dubbatuuf hin qabne, kan abbaa hin qabne kana akka fe'anitti irratti gulufanii kanaan gahaa jiru. Kanaaf uummanni Oromoo kun ammallee garbummaadhaan dhiitamaa waggaa 10 yookiin waggaa 100 jiraachuu manna bilisummaan waggaa tokko jiraachuun guddaadha. Leefi halkanii guyyaa siqiidhaan nan du'aa nan jiraadhaa nan beelaa maatii kun jala beelaa naajjeesu jettee siqiquurra lubbuu keessana kan du'an oolle manatti dhufanii si ajjeesu dirreetti ajjeesanii akka bineensaaf silaatu karaarra si harkisu duutiin oolu jechaadha. Ani akkas ta'a du'aa jechaa kiyyaa miti.
waan biyya alaa taa'ee isaan warra biyya keessa jiran kana godhaa jechaa jiru. Biyya alaatis galee qabsaa'uu danda'a, bosona galuu danda'a yookaan immoo karaa nagaas qabsaa'uu danda'a. Kun mirga isaa hundumaa abbaatu filata. Akkana godhi sana godhi jechaa miti. Garuu falli jiru maali kan jedhamuu fi falli jiru karaa hundaanuu karaa danda'amanduu qabsoosaa itti muddee kan dur caalatti mudduudha. Maaliif yeroon amma fuulduratti deemnu kun biippiin filannoo jettee gaggeeffatte kuni waa baay'ee baatee dhufa jechaadha. Balaa hangammaatti hin argine fidee dhufa. Maaliif duraanii haa bulchinu haa jedhaniyyuu malee hanga tokko laphee isaanii keessa uummata birattis mootummaa biraa alattis uummanni isin filanne kan jedhu dubbatamaa ture ma jira. Kunis eenyu ta'a. Amma garuu kijibaa hin kijibne maali ta'ee itumallee namni dhaqee waraqaa kaardii sana kaa'uu baate guyyaan hundi kun eegamtee guyyaan sun gaafa darbite filannoon guutee darbeera. So isaan kan barbaadan kana duwwaadha. Malee filannoon akka hin jirre eenyumtuu hin beeka. Filannoon akka hin jirre eenyumtuu hin beeka. Garuu guyyaan sun gaafa filannoon murtaa'e sun guyyaan sun darbite filatamne dhume dubbiin sagalee uummataa eegaa kabajaa filatamne irraa kan jedhuun miidhaa namarra gahe warra kanaan dura filanne maaliif kaardii filannoodhaaf hin deemne kan jedhuun dararaan uummatarra ga'uuf deemu kan ammaan dura ture caalaa deema jechaadha. Karaa biraatiin namni bilisummaa ofiitiif walabummaa ofiitiif qabsaa'u uummanni tokko karaa adda addaatiin yoo xiqqaate jechaadha. Tokko karaa nagaatiin qabsaa'a. Karaan nagaa yoo dadhabe immoo karaa humnaatiin karaa qawweetiin. Karaan kun immoo hoo dadhabe immoo nageenyaaf qawwee kana wal simachiisu inni immoo arfaffaan karaa revolushiniitiin. Revolutionii gochuudhaan namni biyyi tokko bilisa ba'a jechaadha. Nagaadhaan teessee wajjin haasa'uu biyya sana wajjin mootummaa biyya sana wajjin hin danda'ama. Warra nagaa naasofna biyya kana fuulduratti ceefna jedhu mana hidhaatti galte isa kaan ajjeese isa kaan immoo akka hayyu duree adda bilisummaa Oromoo Jaallaa Ibsaa hidhaa dhaabbataa keessa jiru jechaadha. Socho'uu hin danda'an, namaaf lolanii wal qunnamuu hin danda'an, mari'achuu hin danda'an, haala biyyi keessa jirullee waa tokkollee wanta isaan jiruuf hin jiran isaaniitu wanta beekamu jiru jechaadha. Kana waan ta'eef karaa nagaa mootummaan kun hin deema hin ta'u. Biyyattii Oromoof nama dubbatu ifatti gadi baasee paabliik godhee uummata wajjin mari'atee gara fuulduraatti ceesaa hin ta'u. Karaa nagaa kuni tasuma hin jiru jechaadha. Karaa qawwee tole jedhee mootummaan si eeyyamu hin jiru. Garuu qawwee baachuu jechaan walitti butee abbaan humna qabaate abbaan immoo haqaaf humna qabaate sun moo'ee dhufa jechaadha. Jaalattus jibbitus kun hin oolu. Kan ammoo deeggaruuf isa karaa nagaa jiru sana dirqama hoogganoota dhaabaa duwwaatu hin taane jaarmiyaan kun yookaan immoo kan waan kana deeggaru uummatatu jira jechaadha. Uummanni kun karaa nagaatiin edda dide karaa qawweetiin karaa humnaa warra socho'u karaa isaa danda'ame hunduu bira dhaabbachuun deeggaruun humna gochuudhaan karaatti agarsiisuudhaan rakkoo dhufutti agarsiisuudhaan keettoo gochuufiidhaan bira dhaabbatanii humneessanii gara bilisummaatti deebisuu. Itti dabalataan sadaffaa kana godhee immoo revolution itoo karaa qawween hin jiraatinis itoo hin jiriin fottoqee bahee uummanni mootummaa sanaa irra dhangala'ee revolutionii gaggeessuu ni danda'a. Akkuma yeroo darbee sana akkuma revolutioniitti yoo fudhachuu baanne sochiidhumaan ture qabsoo ture garuu revolutioniin kunis qaama qabsoo keessa jira. Inni akka arfaffaatti fayyadamaa jechaadha. Yookaan revolutioniin sunii fi humni kun wal qabatee wal qabsiisanii si'a tokkicha wal faana chochoosanii mootummaa kana aangoo qabata jedhee qawwee qabatee uummatatti garagalchisan irraa kaasanii qaama yookaan immoo mootummaa biyya sanaaf sabaaf sablammii biyya sanaaf ta'u gadi dhaabuun ni danda'ama jechaadha. Kan gochuu qabu gaa uummanni kanuma carraa biraa hin qabu. Carraan isaa yookiin garbaa'umee tole jedhee harka kennatee jilbeenfatee waan sirni Habashaa Emmiyyee Minilik jedhan dhufee irratti jigu sana afaansaa aadaasaa hundumtuu hafee fudhatee taa'u. Yookaan immoo kan miidhamee hegeree ilmoo isaatii dhuftu kanaa fi carraa gaarii biyya tasgabboofte tokko dhiisee fi deemuu qaba jechaadha. Warri biyya alaa taa'e immoo karaa isaa danda'amu karaa dippiloomaasii, karaa dinagdee, karaa sagalee ta'uu, karaa hundumaan immoo waan isarraa eegamu hundumaa gochuu irratti yoo bobba'e furmaata argata malee furmaanni biraa hin jiru jedhan karaa kiyyaan. Tole hedduu galatoomii mee gaaffii gosa kaan nan bulfadhaa gara dhumaatti deemaa jira. Sila gaa dubbannee mootummaan
waboo dhabamsiisuudhaa fi ummaticha fixuu qabaa. Ummatichi fi waboon immoo tokkuma jetteetta. Namichi ifaatti dubbate warra Tigraayiin kan ollolle taankii hiriirsinee daayinaamikiidhaan ifatti walitti dhufneetu wallolle. Garuu waraana bilisummaa Oromoo riphee lolaadha. Ummata keessa riphee kallattiin sittiin dhufu. Kanaafi dhabamsiisuu dadhabne. Kanaaf ammoo ummaticha dhabamsiisuu nurra jira. Waraana kana dhabamsiisuufi jedhe. Kan biraani atu dubbatte egaa mootummaa karaa nagaadhaanii aangoo gadhiisus miti, biyyattii tasgabbeessus miti. Kanaaf uummanni Oromoo qabsoo gochuu qaba. Qabsoo isaa jabeessee itti fufuu qabaa jette. Kunis karaa dippiloomaasii, karaa waraanaa, karaa siyaasaa, karaa fincila uummataa walitti qindeessee ofirraa mootummaa kana kaasu malee mootummaan murni shiftaan kuni uummata kana nagaadhaan dhiisuuf hin deemu jette. Waa'ee filmaataas kaaste. Mee waa'ee filmaataa kanatti waa jenneetu gaaffii tokkotti dabaladhee xumurannaa. Filmaanni biyyoolessa ja'affaa Itoophiyaa kaleessa godhame. Filmaati kuni akkamitti xumurame? Ittuma dabalee immoo filmaati kuni silaasii warri izeemaa fa'aa himachaa turanii iddoo kaanitti taajjabdoota kan seenni godhanii iddoo kaanitti tu filmaatiin jalqabanii filameera jedhanii lakkaa'uu eegalan jedhanii waan hedduu kaasaa turanii. Filmaati kun iddoo kaanitti immoo hin geggeeffamne, bakka kaanitti immoo hidhattootatu akka uummatiin geggeessine godhee kan jedhamus jira. Yoomayyuu milkaanii filmaata kana mo'atan immoo biyya kana tasgabbeessuu danda'ama. In tasgabbaa yoo piippiin uummataan filameellee sobumaan filameellee dhufee aangoorra taa'e biyya kana tasgabbeessuu danda'ame. Kana lamaan walitti hidhiiti gabaabsinaa deebisi yeroon keenya xumuramaa jira. Ilaa jecha lama waan kana xumuruu hin danda'amu bar. Filannoon hin turreedha. Filannoo jechaani hoggaa qaamni uummata tokko bakka bu'u qaamoliin garaagaraa wal bira dhaabbatanii waliin dorgoman. Qaamni dorgomu yoo hin jiraanne qaamni tokko yoo dhufe eenyu keessaa eenyu filata. Filachuu jechaan bara waa lama wal bira dhaabbachuutu jira. Inni isaan paartilee 40 meeqa jedhan kuni paartiidhuma tokko. Ilaa seenaa tokkotu jira. Biyya tokko maqaa dha'uun barbaadu hoggaa filannoon ga'e paartiin tokko garee 4-5tti hiikeeti paartii adda addaa godha. Paartii baay'isu, beekaati baay'isu. Isaan tokkumaa waan akkasii godhu. Mootummaa biyya sanaa keessattis kanuma. Kun faaktii jiru wajjin lafa kaa'uun barbaachisaa ta'e yeroo waan hin qabneef malee guyyaa isaa maal akka ta'e hin boona. Kuni sistemaatikaalii kan itti fayyadaman. Paartiin tokko iddoo meeqatti paartii 4-3 godheeti naannoo jirtu fokus maaliif amma fakkeenyaaf namni paartii koo jibbu tokko qaamni tokko yookiin naannoon tokko paartii koo jibbu yoo jiraate namni achi keessaa immoo naannoo sana keessaa paartii kiyya keessa jiru yoo jiraate namni sun akkana keessaa bahee paartii ijaarrate maaliif yoo na wajjin jiraate sagalee naan kennan naannoon sun yookaan inni ganni sun yookiin immoo distriktiin sun. So distriktii sana keessaa nama miseensa koo ta'e akka waan bahee paartii mataa isaatii dhaabbatee naannoo fakkeessuun achitti paartii dhaabbata. Naannoon sun sagalee isaa kennaa jechaadha. Akkasuma paartii naannoo adda addaatti gaafa kennan gaafa dhufne maal goona koalishinii humna jenneeti walitti finna sagalee keenya dhumarratti marsaa lammaffaa irratti biyya keenyatti egaa marsaa lammaffaan jiru natti fakkaata biyya keenya miti biyya Itoophiyaa jedhamu sana keessatti marsaa lammaffaa irratti gaafa dhufanii sagalee naa kennitan eenyu kanaaf kennaa jedheeti warra sagalee isaa kenne eenyu sagaleen achi deemaa jechaadha. The same thing biyya Itoophiyaa sanatti keessattis kan godhamu amma zeemaan akkas jedhee bar yeroo hundumaa jajaa deemesi uummanni jarri kun maal akkana wal jajuu eenyudha durumaanuu tokko jedha. Waa tokko fakkeessuu qabu jechaadha. Akkas godhanii akkas ta'anii akkasitti eenyu godhanii eenyu keenya hidhanii eenyu keenya dhowwan kuni diraamaadha. Diraadha malee paartiin jiru paartii tokkicha. So izeemaan jettusi maal jettusi immiyya Itoophiyaa warra eenyu ta'an hundi isaanii tokkuma. Isaanumatu walirree siyaasuma hojjechuudhaaf akkas godhe malee ilaalchi isaanii eenyuun isaanii adda tokko ta'e paartuma tokko. Garuu paartiin adda addaa dhiyaatechuudhaaf dhiyaatan. Kanaaf filannoon kan jedhu hin turre. Jarri disila siimeen ture bara.
Ituma namni dhufee kaardii sana gatuu baateeyyuu guyyaan gaafa 13 moo gaafa maalii ture akka isaanitti guyyaa caamsaa akkasii sana filannoon gaggeeffame that's all dhume dubbiin. Namni 10 dhufee sagalee kenne yoo namni tokko iyyuu hin kennine isaanii dhimma isaanii milisu. Guyyaan sun filannoon gaggeeffame kan jedhu dhufanii kaadiree walgahii harka rukutee suura ka'ee naannoo sana eenyu ta'ee eenyu sana bananii kaadiroonni keessa buusanii dhume filatame. So isaantu jedha ani garuu filatame filannoon deeme jedhu maaliif filannoon namni lama wal bira jiraateedha. Silaa kan dorgomuu danda'u paartileen Oromoo akka abaa'oo bakka kaafaa'oo tu jiraatanii morkiin hin jiraachaadha. Uummanni bal'inaan bahee ani kanatu naa ta'a maaliif isaa ta'a isatu murteeffata. Waan filatuuf waa'ee abaa'oo filatuuf isa beeka waa'ee kaafaa'oo waa'ee PP filatuuf uummata isa filatuutu beeka. Garuu filannoon gaggeeffamee eenyutu sagalee eenyu kenne akka dhuunfaattu yoo baate meeqatu ebeluuf sagalee kenne meeqatu moosa kanaaf kenne jettee wal bira qabdee sagalee sana kun 10 argate kun 5 argate kun 1 argattee lafa keessee filannoon gaggeeffame filannoo sana keessa inni 10 argate sun moo jetta. Ani garuu qomuun dhufee na filadhaawwan jedhee ilaa bara 92 filannoon gaafa gaggeeffame ganda tokko maqaa dha'uu hin barbaadu gaafa filannoo sana kaardii tokkitti waan kanaan duras dubbadheera. Nama tokko duwwaatu kaardii tokko keessa buuse. Abaa'oon dhiibamee sana bahee ture. Kaardii sana iyyuu namni buuse boru dhufanii sangaa qorraan qabu jedheeti kaardii tokko buuse. Guyyaa 2-3 moo torbee toongayin waraanni irra garagalee akkamitti filachuu diddan jedhanii boordi filannoon bira darbeera bara. Dhufanii uummata walitti qaban jaarsi biraa walitti qaban maal barbaadu sagalee kennuudha. Kaardii qabdu amma sinii kennaa jedhanii jaarsi bulee walii galee qotta'e namni kun kan amma 40 sagalee 40 sinii kennaa maal barbaadu ofirraa akkasitti galchee jechaadha uummanni. Figadee the same thing amma sanuma warra mankaa sangaa kunirraa qabu jedhu sanaa fi warra kaadiree isaaniitti eenyu ta'e kun filannoo miti jechaadha. Filannoon hin turre eenyu hin taane guyyaa filannootu ture filannoo maqaa filannootiin kan dhaame isatu gaggeeffame. Ergasii immoo maal ta'a kan jedhuu fi bitas dubbadheera. Guyyaa har'aa already darbe miti filannoon kun maybe gaafa isaan sagalee siyaasuma jechaadha labsinee jedhanii dubbatanirraa kaasee maaf sagalee hin kennine maaliif guyyaa sana isa turte maaliif hojii galte guyyaa sana hojii dhoowwuun ilaalame yeroo hundumaa biyyu hundumattuu yeroo hojii miti kan sagaleen kennamu biyya teknooloojiin guddate mana kee teessee onlaayinii eenyu goota biyya teknooloojiin guddate immoo qaamaan argamtee sagalee kennita silaa guyyaa boqonnaa ta'a guyyaa boqonnaa akka hin taanee fi guyyaa hojii akka ta'eef maaliif namni sun hojii sagalee kennuu didee iddoo hojii dhaqe ina daba akka salphaatti to'ataa jechaadha. Hoogganaan waajjira sanaa hunduu galmeedhaan isaanitti dhiyeessa. Ebeloojii dhufeera, ebeloonyuun taane dhufee sagalee moo kennan hin kennine to'achuuf jechaadha. Guyyaa sanbataa ta'e garuu mana isaa walaa yoo keessa walaa akkamitti to'achuu dandeessa. Kaardii yoo fudhachuu baate namni kun. Hojii galuun kee dhiisuun kee garuu yookiin kariisa jedhamu waan jedhan hin dhufne bakka sagalee immoo dhaqee moo hin dhanne haala ittiin to'atantu jira jechaadha. Kanaaf guyyaa kanas godhan. Kunis egaa isaan tokkoffaaf namicha akka jedhutti adda ta'e wanta adda godhu hin jiru. Sagalee kennuudha jimaa. Wanti adda isa godhe hin jiru. Kanaafuu rakkoonii isa filannoo isaan jedhan dura ture caala ammaan booda kan dhufutu Oromoo irratti cimaa dhufa. Ajjechaanis hidhaanis uummata seera filatan sagaleen filatee mootummaa kana keenya filatee fuuldura dhaabbatan kan jedhu rakkoon hanganan jedhamnetti uummata Oromoo fuulduratti deema. Kanaafuu uummanni Oromoo kana of qopheesse ofirraa mootummaa of jedhee of waamu kana ofirraa jigsuu qaban jedha. Hedduu galatoomii xumurarratti dhufneerra akkumati jette filannoo miilanaa kan adda taasisu waan hedduudhaa jedhu gara 10-15 lafa kaa'u namni fakkeenyaaf Finfinnee keessatti qaamni hin beekamne 47 filmaata kanaa fi nama kakaasaa ture jedha qaamuma hin beekamne kun Finfinnee keessa biyya mootummaan jiru biyya iddootti garaagaraa jiran keessatti. Filmaata kana keessatti iddoo tokkotti jedhu bulchaatu dhufee taa'ee achi keessa buusi jedhee uummata ergaa jedhani. Kanas dubbatan fakkeenyaaf Amboo keessatti PP qofatu dorgomee jedha. Walumaa galayyuu akkumati jette warri Izeemaas ta'e Biraanuu Naggaafaa kan isaan jiraatan mooraa galma Minilik keessa isaan tokkuma akkumati jette shiraaf jedhaniitu malee isaan warruma tokko filannoon kunis silas filannoo miti addunyaanis simannee uummati biyyattiis garri caalummaa mana cufatee oolee jedhu.
mana isaa cufatee gad hin baane. Kana jechuun diddaa agarsiisuudha jechuudha. Sanas ta'u kanas ta'u isaanii kan itti guddatanidha. Korojootuunis filatamneerra jedhanii humnaawwannoo jechuunis kun sirmaa beekamaadha. Meedhuma irratti sochii amma jijjiiru kana dura dhaabbachuudhaa fi waan garaa gochuudhaa fi uummanni keessaa biyya alaa jiru kuni dinagdeedhaan geggeessuu sagalee ta'uu fi uummaticha biyyichaatiif waan garaati. Gidduu kana karaa Oromoo biyya alaatiin hiriira nagaa gurguddaatu geggeeffamaa jira. Ji'a hiriira nagaa uummata Oromootii fi sagalee ta'anidha jedhame. As Siwiidinii keessattis kamisa dhuftu gaafa 24 kana geggeeffamuuf deema. Koree hiriira sana qindeessu keessaati immoo nama tokko mee itti ba'iinsi hiriira kanaa fi sa'aatiin hiriira kanaa fi faayidaan saattamii achumaanis immoo uummata Oromoo maraafis ta'e qabsaa'otaa fi daayispooraafis yoo ta'e dhaamsa qabdu nuudhaamii galatoomi. Ayyee galatoomi gaheen diyaasporaa yookaan immoo Oromoo biyya alaa jiru kun sagalee uummata isaa ta'uudha. Karaa dippiloomaasii hojii dippiloomaasii hojjechuudha. Dinagdeedhaan uummata biyya keessatti miidhame akkanumas immoo qabsoo gaggeessan bira dhaabbatee humna ta'uufiidha. Karaa dippiloomaasii naa jennu dippiloomaasii tokkoffaa fi qaamni murtaa'e yookaan immoo hawaasa keessa koominitii keessaa filatamee hojii dippiloomaasii irratti hojjetu rakkoo biyya sana keessa jiru bal'inaan ibsee ragaa qabatama faana akkan itti sila jedhee sirriittan bareette jettee waan hin taane itti daddabalte sana iyyuu hin balleessita malee waan sirreessitu hin jiru. Kanaaf haquma jiru sana faaktii jiru sana ragaa qabatama wajjiniin bakka dhimmi ilaallatu fi yeroo inni itti ilaallatu sanatti bakka sanaan gahuutu irra jira jechaadha. Dubbadheen ture disilas rakkoon akka hojjechaa jira garuu akka barbaachisaa ta'e ittiin hojjenne kan hin jedheef kanaafuu dippiloomaasota dhuguma miidhaa fidu ittuma kennitee biraa deebi'uu otoo hin taane immoo dhimmi keenya sun maalirra gaheera. Karaa akka gareettis yookaan akka dhuunfaattis karaa qunnamtii qabdu hundumaan hangaa'ota mootummaa biyya alaa baafeetii wajjin bilbiltee wal qunnamtee yeroo sii kenname sanatti wajjin haasa'uu dandeessaa yaada ibsachuu dandeessaa kun rakkina hin qabu. Rakkina sana immoo ibsuudhaaf anumta nyaanna filatteedha dhaqeedhuma daanyeedhuma waanuma afaan koo mi'aayee fi ta'eedhaaf ta'uu dhiisu hin ta'u bara. Dandeettii dippiloomaasii dandeettii dubbatee amansiisuu waan dubbate sana immoo haalaan ibsuu nama danda'u. Rakkoo sana bal'inaan akka namni sun fudhatu gochuu kan danda'u malee namni tokko yeroo baay'ee amma akkanuma namni tokko bahee sagalee isaa dhageessisee eebiluu jedhee fuuldura buusa rakkoon Oromoo kana iddoo adda addaatti argamaa jira jechaadha. Akkas ta'uun irra hin jiru. Inni callisee taa'e suni homaan beeku jechaa miti yookiin isa callise sanatu isa sana caaladda. Namni sun waan of agarsiisuu hin barbaadu yookaan immoo populaaritii hin barbaadu yookiin tokko hin barbaadu kanaaf callisuu filate ta'a. Hojjaan hojjetu garuu hundumaa ol ta'a. Namni nama amansiisuu danda'u. Yaada isaa bal'inaan ifaaf ifatti guyyaa guutuu haasa'uu otoo hin taane daqiiqaa muraasa keessatti konteekstii barbaachisaa ta'an sana bal'inaan qaama ilaallatu sanaa ibsee hubachiisuu nama danda'u sana filatamuu kan qabu. Barreeffama yookiin ragaa dhiyaatan sana immoo moor sirriitti ifa akka godhu godhee agarsiisuu kan irra jiru. Sun filatamee qaama ilaallatu sanaa fi bakka ilaallatu sana ga'u. Kanarratti hojii guddaan kan hojjetamuu qabu. Hiriirri fookasii namaa atiraaktii gochuudhaa fi akkasumas immoo qaamolee hooggantoota naannoo sanaa yookiin jaarmaalee siyaasaas haa ta'uu bulchiinsa biyya sanaas haa ta'uu fookasii tokko atteenshinii tokko harkisuudhaa fi gargaara. Akkasumas immoo tuuristiin biyya sana keessa naannoo maaltu dhalate eessaa biyya kamii maaltu irra ga'e kan jedhu odeeffannoo babal'isuu argachuudhaan sheerii gochuudhaan karaa social media garaagaraatiin fireendi isaa hiriyoota isaanii biyya isaanii iddoo hundumaatti gochuun inni kaan immoo itti dhiyaatee iyyuu maal inni kun jedhee informationii guurratee qaama laallatu irrattillee yoo xinnoo dabarsaa dhufe ammoo wanti sun baay'achaa dhufu ilaalinaa namni tokko waa tokko sitti himee maybe yaa'u calliftee ilaaluu dandeessa. Namni lama namni sadii namni afur namni 10 garuu akkasuma wanti sun sirratti deddeebisoo himee wanti kun maal jettee yaadachuu dandeessa. The same thing irra deddeebi'amee wanti kun godhamuunsaa akka fokusiin irratti godhamu rakkoon kun maaliif irra deddeebi'amee nutti himame dhuguma rakkoon jira jedhee akka hubataniif sun tokkichatti kennetti yoo deebite garuu namni abbaa kanaa jedheedha maaliif jibbiinsaaf itoo hin taane waa biraatiif itoo hin taane biiziidha namni hin hojjetaa yeroo isaa pilaanii godhee deema
si'um tokkotti kenteef yoo mijate ilaale yoo mijachuu baate immoo raanfachuu iyyuu hin danda'a jecha yoo itti deddeebite garuu sagantaatti baafata maaliif wanti kun meenan ilaala kan jedhu jechaadha. Kanaaf si'um tokkotti kennanii deebi'u si'um tokko hiriira baanii deebi'u otoo hin taane yeroo barbaachisaa ta'etti baanii sagalee dhageessisaa barreeffamaanis akkasumas immoo qaamaa wal arganii wajjin haasa'uun murteessaadha. Kanarratti diyaaspooraan Oromoo cimuu qaba. Biyya garaa garaatti godhamaa ture. Baanarii adda addaas baatanii karaa adda addaatiin mootummaan gamtoomaanis akkasumas immoo karaa yamnaat maqannat jedhee biyya waamu sana kan maallaqa irraa guurrachaa turan sanas bakkee biraas akkasumas immoo VAA biraas maalishiin sagalee afaan Amaariffaatiin kan dabarsitu sana Voice of America sana achisi iddoo adda addaatti deeman Jarmanittis akkasii Ingilaandis akkasii iddoo adda addaatti deemaniiru walgahii ba'aniiru hiriira ba'aniiru Siidinittis immoo qophaa'aa jira. Haaluma kanaan egaatti deemuudha wanti gochuu dandeenyus kanuma inni karaa hiriiraa dippiloomaasiinis sanuma wal qabata. Gargaarsi immoo dirqama namni Oromoodha jedhe tokko kan fira biyyaa dhabe hin jiru kan maatiin isaa rakkoo kanaan hin rukutamne yookaan immoo miidhamne hin jiru. Kanaafuu rakkoo sana keessa wal bira dhaabbatanii sagalee tokkoon uummata isaanii biyya keessa jiranis gargaaru. Isuma immoo rakkate yeroo hundumaa gargaaruuf fokkasiitoo hin taane rakkoon hundee rakkoo kanaa maali? Rakkoon kun immoo akkamitti furama kan jedhu irratti yaaduudhaan rakkoon sun yeroo dhumaaf akka furamuuf wanti firu maali jedhanii sararratti wal garuu fokkasiin guddaan sararratti godhamuu qaba. Sana yoo ta'u baate isuma du'e awwaalaa isuma rakkate horiitti ergaa odeemme sun hin dhaabbatu jechaadha. Akka rakkoon sun akka namni sun hin duune akka namni sun hin rakkanne waan godhuu qabu sanarratti sun immoo maanni bilisoomte saba walabummaa kee bilisummaa kee murteeffachuu jechaadha. Irra ga'uudha. Sanarra ga'uuf immoo waan qaama lubbuu isaa kennee saba Oromootiif bosona galee kana bira dhaabbattee isa gargaartee isaaf humna taate akkasumas immoo karaa nagaatiin warra qabsaa'anii fi hanga tokko qooda qabaatan sana dhiibbaa saayikooloojikaalii mootummaa sanas ta'ee uummata irratti illee dhiibbaa hoo wanti biraa oofe isaan biras dhaabbattee waan isaan barbaachisu noo bira dhaabbattee rakkoon kun furamuu danda'a. Kana gochuu qabnaan jedha karaa akka diyaasporaatti. Tole hedduu galatoomii qabsaa fi daayirekteera Walabummaa Niwus Neetwoorkii obbo Daanyee Moosisaa yeroo qaalii fudhattee nu waliin marii bareedaa kana gochuu keetii fi galanni kee bilisummaa haa ta'uun jedha. Kana malees kan mari'achiisaa ture ana gammachiis naadooti. Daawwattooti Walabummaa Niwus Neetwoorkiis yeroo keessan fudhattanii daawwachaa turuu keessanii fi galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechaa obbo Daanyee galatoomaa jenna. Hayyee atis galatoomii yeroo kee fudhattee akkan yaada koo ibsadhuuf naaf fedhu keetiif galatoomii. Tole yeroo gaarii qabaadha. Kan ijaaree hin diigu alaa dhufaatu diigootti ijaaruun nutti ulfaate diiguun nutti salphateetti kanaaf keessi koo dhiigaay keessa kiyyattan dhiigana waraana nuun dhiiguutti haalli natti jabaattu solii gadi sin fiiguutti du'ee tan bada malee itti jaarsa hayyuun diiguutti jaarsa hayyuun diiguutti jaarsa hayyuun diiguuy. Ajjeesaa gaafa makkoo tajjeesaa gaafa makkoo kan mirgaafa jabaatuutti isa gurree ajjeesee foon allaatti dhaalaatuutti isa geeraraa galu isa waliif waamaluutti turee lammiin koo durii tarra maltuu baay'attee itti arabbii rakkoo furii